asiif achi gaggara galchee durbummaa koo fudhate. Ani maqaan koo Fooziin jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhee godna Baalee aanaa garfaatti yeroo ta'u barnoota kiyyallee hanga kutaa torbaffaatti achumatti hin baradhe. Haa ta'uutii garuu kutaa torbaffaa booddee haati haadha kiyyaa yookiin immoo akkoon koo nama ishee waliin jiraatu waan hin qabneef gara magaalaa Roobeetti imaleen kutaa 8ffaa baradhe. Hangan barnootaan sadarkaa kanarra ga'utti jaalatamee malee jaaladheen jaalalaaf kufe. Jilgeenfadheen gonkumaa hin beeku. Inumaa dhiironni siin jaalladhee siitiif jecha nyaanni nu didee maali ati dhaabbattee haftamoo hin heerumta mitii hanga sanitti jaalallee keenya nuuf ta'ii jedhanii yeroo na kadhatan lakkii ani barnootaaf malee jaalalaaf hin uumamne jedheen ofirraa isaan deebisaan ture. Maatiin kiyya qabeenya qabu. Abbaan koo waa'ee jaalalaa otoo hin taane barnoota kiyya irratti qofa xiyyeeffadheen galma gaarii isaan dhaqqabuu hin dandeenye akkan gahu barbaada. Haati kiyyas kanumaaf guyyaa guyyaan na gorsiti. Akkoon kiyyas gadina qabdee qontottee ati nama bakka gaarii gahuu qabudhaa jettee yeruma hundumaa natti dhaamti. Barnoota kiyya kutaa 8ffaa magaalaa Roobeetti barachaa otoo hin jiru guyyaa tokko ayyaana galeen maatii kiyya dubbisuuf jecha buufata konkolaataa magaalaa Roobee keessa otoon dhaabbadheen konkolaataa eeggachaa jiru dargaggoonni lama gara kiyyatti dhufani. Lamaan keessaas inni tokko garuma kiyyatti siiquun yaa obboleettii koo ammumaan kana hattuun bilbila kiyya kiisii keessaa na jalaa fudhattee maaloo bilbila keetiin irratti naaf bilbilii jedhee na gaafata. Anis tarii anaan sobee bilbilma kiyya narraa fudhachuufidha jedheen lakkoofsa kee natti miitii siif hin bilbilaa jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti dargaggoon kun lakkoofsa bilbilaasaa duwwaa 9 jedhee jalqabee anatti dubbate. Anis lakkoofsa sana bilbila kiyya irratti barreesseen yeroon bilbilu ni waama malee namni jalaa kaasu hin jiru. Ammas irra deebisee yaale. Haa ta'uutii garuu namni kaasu hin jiru. Gurbaa kanatti ni waamaa namni garuu jalaan kaasuu jedheen deebiseefi. Yeroo kanatti innis naaf yaaluu keef galatoomii jedhee naaf deebisee dargaggoo dhufe waliin duubatti deebi'ee ana biraa deeme. Yeroo sanaa booddee anaafis konkolaataan dhuftee gara biyya haadhaaf abbaa koo gara magaalaa Agarfaatti imala koon taasise. Ayyaana kiyyas maatii kiyyatti bira dabarseen achuma otoo hin jiru guyyaa 2 booda bilbilli haaraan tokko anaaf bilbilama. Haa ta'uutii garuu anatu maqaa gurbaa kanaa hin qabanne malee lakkoofsi bilbilaa sun anarratti bilbilamuun isaaf haaraan ture. Gurbaa yeroo darbe bilbilli bade jedhee irratti bilbilteefiidhaa bilbila koo argadheeraa galatoominaan jedhee anis baga rabbisi gargaariin jedheeni. Haa ta'uutii garuu shakkii kootiin durumaayyuu bilbilli isaa jalaa badee otoo hin taane lakkoofsa bilbilaa koo qabachuuf jecha tooftaa kana fayyadame. Silaas dhiira bara kanaa maaltu danda'a? Erga kanaa gurbaan kun maqaa isaanatti dubbatee anis maqaa kiyya himeefiin haasoo ni jalqabna. Haasoo guyyoota muraasaa booda Foozii koo jedhee na waamuu eegale. Anis guyyoota muraasa booddee maqaa masoo baafadheefiin muhee koo jedheen isa waamuun jalqabe. Hanga baatii 2-3 waliin taphannuttis jaalala keessa hin seenne. Maqaama sossobbaa fi kunuunsaatiin obbolaa haadha abbaa taanee waliin haasofna. Haa ta'uutii garuu guyyaa tokko halkan toora sa'aa 7 muheen koo narratti bilbiluun maaloo hirribni na qabuu didee maalaa godhuu jedhee na gaafata. Anis maal taatee toora sa'aa kanaa kan narratti bilbiltuu jedhee yeroon gaafadduuni si jaalladheeraa sababa keef jecha nyaataaf dhugaatiin gara qaama kootti ol naaf seenuu didaniiru maal naaf wayyaa fayyaa dhabee dhiitu bareetu
waa'ee makee yaaduu malee ani hojii hin qabu jedhee natti dubbate. Yeroo kana anis yaamuhee maal taatee ati daa'ima ijoolleedha. Anis reefu 18ffaan baradha. Yeroo kanatti jaallachuunis jaalatamuunis nuuf hin malu. Obbolummaan qofa na waliin kan taphattu yoo ta'e akkuma duraa kee itti fufii. Kanaan ala garuu haasoon keenyi haa dhaabbatu jedheen bilbila koo cufadhe. Erga kanaallee bullee erga bubbullee booda dhaloonni isaa magaalaa Diinshoo waan ta'eef boru magaalaa Roobeen dhufaa maaloo akkuma taatu haa taatuuti walaa arginu jedhe na gaafate. Anis yeroo mana barnootaarraan ba'u naannoo daree akkanaa bilookii akkanaatti na eegi jedheen wal arguu bakka dandeenyuun itti hime. Yeroon beellama keenyaas gahee yeroo wal arginutti maaloo maal ta'a yoo na dhiiste ani jireenya akkanaa keessa seenuu hin barbaadu maaliif na rakkistaa jedhee yeroon gaafadhuuni. Lakkii yaa foozii koo siin rakkisuu kiyya miti ofuma kiyyaatii rakkadheenii hin rakkatiin jettee kan na yaaddu yoo ta'e maaloo tole jecha jedhu qofa naaf dubbadduuti na gaggeessii anaaf kuni gahaadha onnee kiyya ni qabbaneessaa jedhe natti dubbate. Anis erga kanaatii siifan bilbilaa amma deemi jedheen yeroon itti dhaammadhu hodhu waraqaa kana qofaa keetti naaf dubbisii jedhee waraqaa tokko natti kenne. Anis waraqaa sana harkaa fuudheen wanta keessa jiru hangan argutti ariifadheen jarjaraas gara manaatti galeen baneen yeroon ilaalu habaaboon waan akka kaameeraadhaan bocanii fakkaattu baay'ee bareedu halluu diimaadhaan faayame harka isaatiin kaasee maqaa isaa fi maqaa koo gidduutti katabee onnee irratti kaasee kan naaf ergedha. Anis daqiiqaa dheeraadhaaf habaaboo kanarratti qalbiin koo iji koo yaanni koo erga irratti gogee booda deebiseen nan bilbileefi yaamu'ee koo anoo barachuun barbaadaa maaliif karaa na dabarsitaa jedhee yeroon gaafadhuuni hangan lubbuun jirutti karaa hin dabartu hanga dhumaa si waliin hin jiraa sin jaalladhaa siifan jiraadhaa jedhee jecha jaalalaa bilbilaan na waliin haasa'uun qalbii koo fi qaama koo to'atee anis ifaaf ifatti jaalala isaa dadhabeen booji'ameen jaalala isaaf toleen jedheenii erga kana muheen caadaa jedhee jaalala na barsiisuu eegale sammuunsaa akkam hayyuu guddaadha fageessee kan borii xiinxalaa inni qofaa isaatti jaalala koon dararamaa kan ture amma immoo dabareen kan koo ta'e osoon argiin ooluun osoon argiin buluun waanuma hin yaadamne natti ta'e haala kanaan jaalalaan turtii waggaa lamaa erga turreen booda muheen koo maaliif anaafsii guyyaama tokkollee siree qabannee waliin hin bulluu jedhe na gaafata. Anis ture nan jedhaafi guyyaa kana muheen koo haala ajaa'ibaa hanga har'aattillee sammuu koo keessaa baduu hin dandeenyeen siree sanarratti na gaggaragalchuun fedhe kiyyaan kabaja kiyya fudhate. Muheedhaaf kabaja koo miti lubbuu kooyyuu dabarsee otoo hin kennee fi homaa natti hin fakkaatu kanaan booddees yeroo hedduu walitti deddeebine jaalalli suusii yookiin immoo araada nutti ta'ee waliin argiin oolanii buluun guyyaadhuma dachee kanaa hanga nutti fakkaatutti gahe kanaan otoo jirru garuu dubbiin gaddisiisaan tokko karaa abbaa koo hin dhufa nama biraatti akkan heerumoof na gaafatanii haa ta'utii garuu abbaa kiyyaadha. Baay'ee wantan sodaadhuuf jaalallee qabaachuu kiyya itti himuunis natti ulfaate namni abbaan koo itti na heerumsiisuuf qophaa'e kuni hojjetaa mootummaa akka naannoo keenyaatti kabajaa fi ulfina nama qabudha inni na gaafatee yeroon isa diduunii kana naan didde eenyuuf toli jechuu yaaddeeti jechuun harmee kiyyatti deemee hime harmeen kiyya yeroo na gaafattu ani immoo ifaaf ifaan jaalallee akkan qabuun itti hime haa ta'uuti. Garuu wanti haati kiyyan akeekkachiiste waan kana abbaan kee si dhagahee jennaan lubbuu kee si keessaa fuudhee baasaa hariiroos jaalalas kaadhimaas kan qabdu yoo ta'e ammaaf ammatti addaan kutiitii nama jedhamtetti heerumuudhaaf qophaa'ii jettee natti dubbatte jaalalleen kiyya na fudhatee baduudhaaf humna hin qabu umriin illee ijoollee waan tureef gaa'ela yaaduun xiqqoo ittiin ulfaata anaaf isa gidduu kan jiru jaalala dhugaa
قلقلو كان تاتدو وادام إنس أجهي وان تقدو لفلتو دابيم قياد ما غايل لكو غوف جدو مناكو كي يادي مين وفتي وامين يرو غاري ولينين دبرسيم يرون كون غايل لكي يوتو انتين بلتي ديكت مدرام غايل لسنافتئي بلتي قدتي يرون جرادو دائمني كان جال لكو قدمي سكو كي ستيافيم اكسو امن سيسو أباوراكو يالوس هما دبين إرقى دائمني دلتي بودا فلا كان نافركتو تأودي الدين شاكين أبا مناكو درن وان دواليف مني علاقي السين سيلال جساملي أني دائما كان كانكو دجدين غنكو ما ينفدردو جديرون قافتو أني مو غايلكي توافا ملي مني علاقي دين سيفن الالمو جديني سادي دين كانو مانس وقا لمتونغوتين غايلكي نديقمي أبا مناكو ولين كراسي ركبيسا سبب دائما كوتي كركر بانيم دائم نكيس يرو جواب جادفو كانين نفكاتي لغا جرتو قويا ديكتا مدرا تايدو ممي موهي دام كان قدمي سكو كيساتي افي علم موهي دام ربي مجاكنا نافكين نوساتي قدان غلطي فدام هاتو تيكرو درين نكيا كانو مرات دابتيم موهين يرو بودي آري دان غربي يامباتي قدانون جالللي قدتي فود اي دائما توقوا كورتيرو ودي فنون انقبام هاتو تيكرو هر اللي بكجرو سغلي ساتونا دكيسي سي دائما اكا اسافين قبو اتونا فبري بايينا تتولام تري درين نسام من نقبو جي قوان بربان نيف مقان بكبو انساسا امي دي دام فوزي جد ايوان نبيكوف سغلي كنا شير يوغو تنيفي ارقاكو ناف دكيه بلبلكو كراتو رجانالي ارمياتو ينفور فدحشون ندقبو ندن دام بايين سيادي رام هنگا سغلي سانا دكيسي سوتي درينيه كانني ملكي قبدو قد سينا وافي انا فوزيا بيام بارا الفادا نغياتي غلطو ما يويا أشماكم جرتو كبجم دوتا فردفتو تقوبي أرمياه توين فور نجياف جلالي تقومان بكترتنون داتي هندكي ساني فياتو جيجا ويا رالي سينا بوليتين كيني فوزيان بيام بارانو فرقيتي اسيني فتوب سينينكا أكسن رابرتاني فوبن نوجماتي تو قرار جتن هما شكي تو كلين كبو بوليتي كينيا سينا كاننوف قدو كيتيف قد غلطو مسين جيجا كبجم دوتا فردفتو ني قوبي أرمياه توين فور سينا شيدكي فتن يال جيجا بناك قدني في أكنو ما نللي شير قوشون جالللي شيدرا موهي أبا دايما شيف أكا قدني في كبجاني سنين غافتا هنگيو ناتي روكي سن نافكني تني دكي فچات روكي سني تي في اللي قدى قلتو ما سنين جچا لايكي في شير قوشون اللي أكنا جچا بيستن كبجاني سنين غافتا أكنو ما نللي نموني چانالي كينيا فاراتاتن أنا رفو كن أرمياتو ينفوري قويا قويا تين تلايا جارلا في سينا زرينيا نمو برسي subscribe gochun mati kinner kata dani boda talaya jarala sina jarenya nam barsi su pashinan si surande qabatten kara telegrami kara lakko se bilbilakiya duwa sagal sodumi torba sodumi sadde jatemi chan jatemi forna firkun ratter machin dandesum kopesof kindesun si woling kanan toriani gamachi sta shomeda sina gravratin hangolit devinutti pakkajer tamaran turti gari sini finawa rabula